Umus godinaa Kamashii aanaa Baloo Jagamfoyii keessaa buqqaane kanneen jedhanii fi godinaa Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaa keessa qubachuu isaanii kanneen dubbatan namoonni agi tokko gargaarsa gahaan arganne jechuudhaan himatan. Kanneeniif kabroodhaaf aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodyuusariin Tamsaasarraa Biraan Haayiluu, Tamsaasa Intarneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu Tigist Gammeeti oduuf gara Bafqaaduuttan sin dabarsa. Ajma akka fuune oduuwwan har'aaf qabnu isinitti himna. Manni murtii federaalaa Itoophiyaa namootaan ajjeechaa artist Hacaaluu Hundeessaatiin himataman irratti murtii kenneera. Akkuma kanaan himatamaa Gooftaan Xilaahuun Yaamii hidhaa umurii guutuutiin akka adabamu itti murtaa'eera. Himatamaa lammaffaan Kabbada Gammachuu immoo hidhaa waggaa 18tiin adabamuu dheera. Gabaawwitii dhaddachicha hordofuudhaan akka itti aanutti gabaase. Manni murtii olaanaa federaalaa dhaddachi dhimma shororkeessaa fi heera mootummaa ilaalu har'a namoota sadii kana jecha Hacaaluu Hundeessaa shakkamanii irratti kan murtee kana dabarse. Dhaddachi kun dhaddacha adoolessa 28 bara 2013 ta'een himatamaan jalqabaa Xilaahuun Yaamii Baalchaa labsii adbii akka 1996 A baa fi akkasumas tumaa labsii akka shororkeessummaa to'achuuf ba'e labsii 1 muraa 2012 keewwata 2 muraa 3 jalatti badii kana dalaguun irratti murtaa'ee jira. Himatamaan lammataa Kabbada Gammachuu Magarsaas yakka kana maallaqaaf jecha raawwachuu walfalmii dhaddachaa irratti mirkanaa'eeraa jedha murteen irra darbe. Kanaafis himatamtoonni lameen hidhaa cimaan akka adabaman murtaa'e jechuunis abbootiin seeraa himanii jiran. Har'as dhaddachi kun himatamaa jalqabaa Xilaahuun Yaamii Baalchaa hidhaa cimaa umurii guutuun ka adabe yoo ta'u, himatamaa lammataa Kabbada Gammachuu Magarsaa irratti ammoo hidhaa cimaa waggaa 18 dabarsee jira. Abbaan alangaa himatamaa jalqabaa irratti murtee jabeeffannaaf yoo sababa dhiyeessu namni hawaatii fi hidhattoota mootummaan shaneettiin jedhu waliin ta'uun yakka kana dalaguu eere. Kanaanis ajjechaa kana raawwatee biyya keessatti goolama siyaasaa fiduuf akka akeekee ture sime. Keessumaa himatamaan jalqabaa ajjechaa kana raawwachuun himatame Xilaahuun Yaamii harka namoota kanaatii qarshii 1,500 fudhachuu, yakka kana yoo raawwate jireenya gaarii akka jiraatuu fi qaamota inni waliin tumsaa ture irraa waadaan galamuufis dhaddacha kana gubbaatti himamee jira. Himatamaan Xilaahuun Yaamis meeshaa waraanaa adoo kan ofii qabu. Meeshaa waraanaa himatamaa lammataatiin akka artistii kana ajjeese manni murtii irra ga'uu dhaddachi beekse. Himatamaan lammataas naannawa jireenya isaatti amala gaariin kan hin beekamne ta'uu dabalatas erga yakka kana hojjeteen boodallee guyyoota muraasaaf dhokachuun adabbii cimaan isaan irratti murtaa'uuf akka sababaatti ka'ee jira. Himatamaa sadaffaan Abdii Alamaayyoo Badaanes yakka kana argee waan hangafoota mootummaaf yookaan humna nageenyaaf hin beeksifnee fi dhaddachi kun adabbii salphaa qarshii 1,000 yookiin hidhaa ji'a 6 akka adabamu murteesseera. Himatamaa sadaffaan erga to'annoo jala oolee ji'a 6 waan darbee fi yakka biraaf hin barbaadamu taanaan bilisaan haa gadhiifamu jechaan dhaddachi kun murteesseera. Himatuma kanarratti dhiyaattee ka turte himatamtuu afraffaan Laamroot Kamaal Mahammad dhaddachuma kanarratti gurraandhala 18 bara 2013 dhiyaattee bilisa jedhamuun ishee ni yaadatama. Abbaan alangaa yeroo himata kana mana murtii waliigalaa federaalaatti kan iyyatee ture yoo ta'u, manni murtii waliigalaa federaalaa dhaddachi waliiyyannoo lammataa 6 kiiloo dhimma himata waliiyyannaa Laamroot irratti dhiyaate irratti murtee kennuudhaaf adoolessa 30 bara 2013 bilisa qabatee jira. Gabaasa Ameerikaaf Finfinnee. Yeroo haalli loogii jaarmiyaalee gargaarsa namoomaa irratti mul'achaa jiru. Rakki Itoophiyaa keessa jirtu waan itti dabalu yoo ta'e malee falatuu akka hin dandeenye beektonni himan. Gaafii OMS Naraagee Naasosiisee Yuunivarsiitii Waldiyaatti saayinsii siyaasaa fi walitti dhufeenya addunyaa kan barsiisanii Alamuu Arraagee fi Yuunivarsiitii Wallootti kutaa barumsa seeraa irraa Dejen Yemaanee akka jedhanitti waggoottan 3 darban Itoophiyaa keessatti bakka adda addaatti rakkoowwan namoomaa garaagaraa uumamaniiru. Warri gargaartota addunyaatti ofiin jedhan garuu xiyyeeffannoo Tigraayiif kennan naannoo biraatiif kennaa hin jiran jedhu beektonni kun. Akka beektonni kun dabalanii VOA'tti himanitti yeroo ammaa gareen TPLF naannoo Amaaraa fi naannoo Affaar keessatti lola taasisaa jiruun namoonni jiraattota zoonii tokko caalan qe'ee isaanii irraa buqqa'anii jiru. Jara kanaafis gargaarsii fi xiyyeeffannoon hin barbaachisa. Itti dabaluudhaanis yeroo ammaa gara Tigraayitti kan fe'amaa jiru gargaarsa namoomaa ittuu hin ta'in dhimma siyaasaatii jedhaniiru beektonni kun. Lola keessa kan jiran garee lama waan ta'eef jaarmiyaaleen gargaarsaa garee tokkoof looguu dhiisanii loogii malee akka hojjechuu qabanu beektonni kun gaafachuu isaanii gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa Masfin Arraagee qopheesse ibseera. Hooggantoota TPLF keessaa tokko kan ta'an Jeneraal Tsaadqaan Gabratinsaa'ee
qaawwaa yookaan karaa gargaarsi itti galuu danda'u banachuudhaaf jechuudhaan tibbana kana akka karaa Affaariin lola banan ibsuun isaanii hin yaadatama. Daarektarri gargaarsa Ameerikaa Samantaa Paawer gidduu kana Sudaan keessa turanii waa'ee gargaarsa namoomaa irratti mari'achuudhaaf Itoophiyaa seenaa jiran. Bakka naannoleen Affaariif Sumaalee nu ta'uu qaba jedhanii irratti wal lolaa jiran magaalaa Gadaamaayituu yookaan Garba'iisee keessatti badiinsi lubbuu namaatii fi qabeenya irratti gahaa jiru akkasumas haalli namootaan qe'ee isaaniirraa buqqa'anii akka saachise Komishiiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa beeksiseera. Komishichi dhimma kana irratti ibsa dheengadda baaseen naannoleen lamman bakkeewwan irratti wal lolaa jiran sadii keessaa tokko kan taate Gadaamaayituu yookiin Gabra'iisee irraa jiraattonni 3,000 qe'ee irraa buqqa'uu isaanii ibsee haalli nageenyaa wanta tasgabbaa'aa hin taanee fi lubbuu namaa fi qabeenya irratti badiinsa qaqqabe addaan baasuun akka hin danda'amne himeera. Balaa kanaan namootaan miidhaan irra ga'e kan daawwatan itti gaafatamaan itti aanaa waajjira walquunnamtii naannoo Sumaalee Obbo Muhammad Roobalee ibsa VOA'dhaaf kennaniin namoonni 3,000 buqqa'uu isaanii mirkaneessanii magaalli waldhabiinsi irratti uumame yeroo ammaa humnoota addaa naannoo Affaar jala akka jiru himaniiru. Namoonni qe'ee isaanii irraa buqqa'anii magaala Mulii fi gandoottan adda addaa naannoo sanaa keessa akka qubatan kan hime ibsi Komishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa gargaarsi namoomaa buqqa'oota kanaaf taasifamaa jiru akka addaan hin cinne hubachiise. Mootummaan federaalaa fi mootummaan naannolee lammanii walitti bu'iinsa irra deddeebi'ee mul'achaa jiru kana hambisuudhaaf akka hojjetan gaafachuu isaa gabaasni Addis qindeesse ibseera. Aangawoonni biyya Sudaan kutaa biyyattii naannoo Kasalaatti reenfa namootaan 50 bishaan irratti arguu isaanii himaniiru. Reenfichi kan namootaan wal waraansa naannoo Tigraay keessa jiru baqachaa jiran akka ta'e kan himan aangawoonni kun namoota kana keessaa kaan kasaa rukutaman yommuu ta'u kaan immoo harki isaanii walitti hidhamaa akka ta'e dubbataniiru. Gabaasa kana Tujubeetu bal'inaan dhiyeessa. Aangawoonni sababaan du'a kanaa maal akka ta'e qorannaa saayinsiitu barbaachisa jedhan. Aangawaan kana dubbatan sababaa miidiyaaf ibsa kennuuf eeyyaman qabaanneef maqaan isaanii akka hin tuqamne ta'ee jira. Hojjettoonni eegumsa fayyaa Itoophiyaa kanneen hawaasa daangaa Sudaan kan Hamdaayet keessaa reeffi namoota laga Seetit kan Takazee jedhamuun beekamu irratti arguu isaanii mirkaneessan. Naannolee baatilee 9 walitti bu'iinsi Tigraay keessatti itti geggeessame bakka namni Tigraay humnoota Itoophiyaaf michoota isaanii namoonni Tigraay lolaa turanitti gocha gara jabinaa raawwatan jechuun himatan keessa yaa'a lagi Takazee. Teewodiroos Tafarraa kan jedhaman Dooktarri oguma baqaqsee hodhuu irratti bobba'an magaalaa Tigraay Humaraarraa gara Sudaanitti baqachuu isaaniif reeffa namoota lamaa tokko dhiira harki hidhamee jiruuf dubartii laphee isheerra madoofte wixata kaleessaa arguu Associated Pressiif ibsaniiru. Baqattoonni kabroonis reeffa yoo xiqqaate kan nama 10 awwaaluu isaanii dubbatan. Teewodiroos akka jedhanitti reeffawwan sun laga naannoo Humaraa keessaa kan argaman yoo ta'u bakki sun bakka aangawoonniif loltoonni naannoo Amaaraa naannoon dhiya Tigraay lafa keenya jechuudhaan lammiiwwan Tigraay naannoo sanaa ari'an jechuun baqattoonni himatanii jedhan. Doktoroonni AP'f ibsa kennan akka jedhanitti reeffawwan argaman fuula isaaniirra mallattoo aadaa lammiiwwan Tigraay ta'uu isaanii mul'isu qabu jedhan. Gocha gara jabinaa namoota qottoodhaan rukutaman arguu isaaniif sababaa yeroo roobaa ta'eef immoo reeffawwan mara dhaqqabuun akka hin danda'amne kanneen ijaan argan dubbataniiru jedhan. Mootummaan Itoophiyaa kaleessa Tiwiitarii irratti maxxansuudhaan reeffawwan argaman jedhaman sun duula kijibaa kan olola humnoota Tigraay jedhee jira. Itti gaafatamtuun dhaaba misooma sadarkaa addunyaa kan Yuunaayitid Isteets Samantaa Paawer guyyaa kaleessaa waraansa Tigraay jalaa dheessanii mooraa baqataa Sudaan keessa kanneen jiran lammiiwwan Itoophiyaa kumaan lakkaa'aman daawwataniiru. Itti aansuudhaanis kurna 10 keessatti balaa beelaa hamaan bakka mudateef uummanni miliyoonni 6 keessa jiraatu Tigraayiif mootummaan Itoophiyaa gargaarsi namoomaa akka dhaqqabu akka eeyyamu dhiibbaa gochuuf Itoophiyaa daawwatuuf jiru. Yuunaayitid Isteets akka jettetti yeroo ammaa uummata 900 ta'utu balaan beelaa isa mudachuuf jira. Jaarmiyaan gargaarsa nyaataa addunyaa Kaartumii fi Finfinnee gidduu hariiroon jiru gaarii ta'uu baatus karaa Sudaan Tigraayiif midhaan nyaataa dhiyeessuuf hojjetaa jiraachuu beeksise. Kan ugguramee jiru naannoo Tigraay dhaqqabuuf mariin jiru rakkisaa ta'uu ittaantuu daayirektarri sagantaa nyaataa addunyaa kan damee Sudaan Maariyaanii Waard dubbataniiru. Waard akka jedhanitti WFP'n duru qamadii toonii 50,000 ta'u karaa Sudaan gara Itoophiyaatti ergee jira.
Mootummaan Keeniyaa namootaan biyya hin qabne 1,600 fi lammummaa kenne. Namoonni lammummaa biyya Keeniyaa amma argatan lammiiwwan hawaasa Shoonaa erga abbootiin isaanii Keeniyaatti godaananii waggaa 50 darbeef akka lammummaan kennamuu fi kan gaafachaa turanidha. Miseensonni gosa Shaanoo waggaa 50 dura affeerraa pirezidaantii Keeniyaa jalqabaatiin godhameef akka mishineeriitti Zimbaabuweedhaa fi Zaambiyaa irraa akka godaanan gabaasameera. Lammiiwwan gosa Shaanoo warri amma lammummaa Keeniyaa argatan biyya Keeniyaa keessatti hawaasa 45ffaa ta'anii eenyummaa beekamaa ta'e argachuu isaaniitiin akka gammadanii gabaasni Leenii Ruvaangaa Naayiroobii irraa VOAdhaaf ergame ibseera. Akka gabaasni mootummoota gamtoomanii jedhutti yeroo ammaa ardii Afrikaa keessa lakkoofsi namootaan biyya hin qabne 700,000 fi 15,000 ta'a. Balaa lolaa Sudaan Kibbaa keessatti uumameen lubbuun namootaan 7 darbee namoonni 400 olii qe'ee isaanii irraa buqqa'uu isaanii hangawoonni biyyattii himaniiru. Kutaa biyya yuunitii aanaa Maayindeetiitti koomishineera kan ta'an Gaatluwaak Nyaangaa VOA'tti akka himanitti rooba 7 darbe keessa walitti aansee roobeen kan ka'e balaa uumame kanaan namoonni 7 lolaadhaan fudhatamanii yommuu du'an namoonni 17 immoo bofaan hiddamaniiru. Lafti qotiinsaa harki 90 bishaaniin uwwisamuu isaa looniiwwan yookaan sa'oonni 500 fi re'een 300 sababa lolaa kanaatiin du'uu isaanii Koomishinar Nyaangaan VOA'tti himaniiru. Namootaan balaa kanaan miidhamaniifis bakka jireenyaa fi qoricha dhukkubarraa isaan baraaru dabalatee gargaarsi hatattamaa akka barbaachisu koomishinerichi gaafataniiru. Dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabnu kanuma qophiilee keenyaaf ani wajjiniin nu wajjin tura. Kadhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Sababa waraansaatiin naannoo Benishaangul Gumuz godinaa Kamashii aanaa Baloo Jaganfoyii keessaa buqqaane kanneen jedhanii fi godinaa Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaa keessa qubachuu isaanii kanneen dubbatan namoonni hagi tokko gargaarsa gahaan arganne jechuudhaan raadiyoo sagalee Ameerikaatti himan. Baloo Jaganfoyii dabalatee aanaalee 3 keessatti hidhattoota sochii dimookiraasii uummata Gumuz yookaan Guhidan jedhama wajjin lolli akka geggeeffamaa jirutti kan dubbatan koomishiniin poolisii naannoo Benishaangul Gumuz gama isaaniitiin hidhattoonni Guhidan 100 ta'an ajjeefaman jedhu. Hidhattoonni kunneen gara adda bilisummaa uummata Tigraay yookaan immoo Ihwaat waliin hidhata qabullee jechuun dubbatan. Gama biraatiin koomishiniin hooggansa sodaa balaa naannichaa godinaa Kamashiitti namoonni 95,000 ta'an dhiyeenya kana qeerraa buqqaafamuu ibsuudhaan deeggarsa gochuudhaaf koomishinii federaalaa waliin hojjetaa jira jedha. Waajjirri koomishinii hooggansa sodaa balaa godinaa Wallagga Bahaas buqqaatonni Baloo Jaganfoyiidhaa dhufan gargaaramaa jiru jedhee jira. Naakoor Malkaatu Amborraa gabaase. Naannoo Benishaangul Gumuz godina Kamashii aanaa Baloo Jaganfoyii magaalaa Soogee keessaa buqqaanee namoota jedhan keessaa tokko obbo Baqqala Maammoon jedhamaa jedhan bilbilaan raadiyoo sagalee Ameerikaatti yommuu dubbatan sababa hidhattootni isaan maqaa hin caqasne haleellaa irratti raawwatanii fi miseensota maatii isaanii waliin erga godina Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaa ganda Baloo jedhamu dhaqanii qubatanii 7 darbuu dubbatu haala keessa jiran illee akkasitti ibsu. Adde Askaalaan illee buqqaatota Baloo Jaganfoyii dhufan keessaa ta'uu dubbatu. Isaan faana dubartoota yeroo dhiyoo keessa da'anii fi namootni humna hin qabne akka jiran himan. Kanneen Baloo Jaganfoyii keessatti hidhattootaan ajjeefaman illee jiru jedhu. Namni buqqee nama 6,000 ol ta'a. Kan mana kireeffatee fi magaalaa Baloo keessa galma keessa jiraataa jiru. Yeroo hidhattootni qabeenya keenya saaman bilbilaaf uffata keenya nurraa fudhatan qaamni nuuf birmatu yeroo dhabamu kan qe'ee keenya dhiifnee lubbuu keenya baafanne amma kunoo simmintoo duwwaarra ciisna. Dubartootni dhiyoo da'an ulfii